إجوتني سنتي ماني فايزة إلياس قدنا عليه ولقى بها في هرو قدرو ولقى أنا لين أنه أمارات والدانج سنتي ركون نجينا جبان إرد بين جراتو تمود التاجرام ركو مدة لبون نموتا دبوتا لكا مني ويتدبرتو قبني هدون بدبداو في نمون هدون بقونيس إبسا مجرام ركو أنا لين أنه أمارات والدانج سنكيزة تمود تاجرو في قامن موتما هم نون نفنت علي أمارا في وران نبلسما أرمو سبباجا waraanni bilisummaa Oromoo gama isaatiin humna milishaa Amaaraa daangaa ce'ee uummata irratti lola banee fi waraana mootummaa garasitti bobbaafameen wal haadhaa jiraachuu malee haleellaan namoota nagaa irratti raawwatame kan hin jirre ta'uu ibsame. Ijootni itti aanuun tumsi waraana bilisummaa Oromoo fi humna ittisaa Tigraay jidduutti taasifame wayitaawaa fi kan deeggaramuu qabudha jechuun addi bilisummaa Gaambeellaa beeksise. Tumsi kun yeroo isaa kan eeggatee fi Itoophiyaa faffaca'insa irraa baraaruu danda'uudha kan jedhe addichi gaagama siyaasaa fi namooma sirna bilxiginaa hordofsiisee dhaabsisuuf tumsi waraanaa dhaabbilee lamaan taasisan baay'ee murteessaadha jedhee jira. Ijoo keenya gama birootiin sirni mootummaa bilxiginaa imbaasiiwwan isaa walakkaa caalan cufuuf dirqamee jira. Waraana kaaba biyyattii keessatti babal'atee itti fufe hordofuun Itoophiyaan imbaasiiwwan isii 31 cufuu gaazexaan Addis Farchar gabaasee jira. Tarkaanfiin kunis kufaatii siyaasaa, diinagdee fi dippiloomaasii guddaa waan ta'eef kufaatii sirnichaa ariifachiisuu danda'a jedhamaatii jira. Cufamuu imbaasiiwwan kanaatiif hanqina doolaaraa fi kufaatiin dippiloomaasii sirna mootummaa bilxiginaa sababoota gurguddaadha kan jedhu gabaanni Addis Farchar dhimmicha irratti yaadamuu Abiy Ahmed dabre paarlaamaaf kennan yaadachiisee jira. Imbaasiiwwanii fi qonsilaawwan cufaman kanneen torbee dabre irraa eegaluun xalayaan isaan dhaqqabee jira. Bobbaa yookaan opereeshinii haarawaa humnoonni bilxiginaa humnoota Tigraay irratti bananiin humnoonni bilxiginaa khasaaraa jabaa keessummeessaa jira. Waraana kutaalee kibbaa Tigraay kaaba Amaaraatti ture keessatti loltoota Riippaabilikaan Gaardii, loltoota lafoo fi kutaalee waraanaa Maakanaayidii hedduu mancaasuu kun immoo boojuu maddeen waraanaa himaa jira. Gama humna bilxiginaatiin injifannoon hanga yoonaa galmaa'ee hin dhaga'amne. Waajjirri daldalaa United States ibsa roobii baaseen bakka buutuun waajjirichaa Ambaasaadar Katrin Tai gorsaa olaanaa dhimmoota imaammataa muummee ministeera Abiy Ahmed kan ta'an akkasumallee dhimma daldalaa irratti mootummaa bakka bu'uun kan mari'atan Maammoo ምህረቱ waliin mari'atanii jiru. Mootummaan Ameerikaa carraa daldalaa Itoophiyaa dabalatee biyyoota Afrikaa hedduuf kennite Itoophiyaa sababa mirga namoomaa naannoo Tigraayitti dhabuu akka dandeessu akeekkachiisee jira. Ijootni xumuraatiin haleellaan boombii Afgaanistaan buufata xiyyaara Kaabulitti raawwatameen loltoota United States 13 dabalatee namoota 90 galaafate. Qondaalonni US fi Britain gareen ISIS bakka bu'ee bakka sanitti argamu. ISIS keejaamu ammallee yakka badanii balleessuu raawwachuu mala sodaa jiruun hawaasa akeekkachiisan. Gareen kun haleellaa san raawwachuus amanee jira. Talagaa daawwattoota OMN waduun ijoo sa'aatii sanaaf qabannee sangammaatti daawwattanii dhagama ogummaa teeknikaa fi gulaalleessuu sagaleetiin Tuujii Muhammad Nufaana ture. Anta oduu isinitti himte Faayidaa Ilaasii babal'inni oduu tanaa oduu teenya tan idilee keessatti istiidiyoo teenya tan hoornirraa galgala kan isin dhaqqabu ta'a. Amma sittuu nagaan nuuf tura.